warra seenaa, warra gootaaf, warra hayyuu, warra dhugaa barsiisutti kabajatee ilma baasaa, warra sirnaan qajeelutti, warra seerlugaa ficaasaa. Oromoo koo sanyii guddaa danda'aa rakkoof gidirtu, mee nagaadha isin gaafadha, ashamaadha akkam jirtu? Hortee qoroof qomootti warra koof akaakayyuu, warra duudhaa, warra seenaa, warra gootaaf, warra hayyuu, warra dhugaa barsiisutti kabajatee ilmi abbaasaa, warra sirnaan qajeelutti, warra seerlugaa ficaasaa. Oromoo koo sanyii guddaa danda'aa rakkoof gidirtu, irra deebi'een jedha nagaadha akkam jirtu? Sekeendiin wallakkaa'ee akka uumu daqiiqaa, daqiiqaanis wal coree gara yerootti hiiqa. Yeroon suuta tirattee dabalamti guyyaatti, guyyoonnis wallakkaa'aa gangalatu waggaatti. Barri moofaan tokko darbee barri haaraan gaafa dhufu, bacaqiin gannaa sarbamee booqa birraatiin yoo kufu, dacheetu abaaboo yaasa, ililliin fagoo urga'a. Gootummaatu dhaga'ama, bacaqiitu dhangagga'a. Firaaf aantiin wal barbaadee fagoo dhufee wal dubbisa. Irreechatu abdatama dargaggoon goobee shubbisa. Qote bulaan mana guuta kuma bitee shan gurgura. Firaaf aantiin wal barbaadee booka hunatee cooma mura. Barri haaraan gaafa dhufu isa darbe geggeessanii, mankuusa kaayyoo banatu yaa jirana dhageessanii, nutuu gaafas hamileen tirannaa isa darbe hunda geggeessine, bara haaraa kan gammachuu baga walumaanuu geenye. Gurra alaalaatii oduu yoon dhaga'u, Iluu jannata jedhu kan hundaaf wal ga'u. Warri Iluu kuni diina isin sodaatanii baataniif kootii, gootummaan beekamu facaasanii lootii. Maaltu isaan tuqa sanyii warra kootii? Dhaqaa seenaa gaafadha, saambee ragaa kootii. Finfinnee mataa'een waa'ee warra Iluu gootummaa dhagee, maafan gacciisaree dhaqeetan ilaala jedheen Iluun ba'e. Dheebuuf dhibannaa koo kan naaf guutu dharraa, har'a kunoo Waaqni naaf kenninaan carraa. Kan oduun dhagahee qabu gurra keessaa, badhaatuuf hangaatuu laf seenaa kaleessaa. Kan hundaan badhaatuu ollaan ishee jannataa, sharafa bunaatiin, sharafa dammaatiin ishee taate mataa. Kan wal irratti neenni rakkoodhaaf gidiraa, har'a carraa argadhee kunoo yaayyoon jiraa. Ormaafuu firaafuu warra yaadu gaarii, bu'uura beektotaa ollaa Abbaa Jifaarii. Kan keessummaaf tolu godhee fira dhimmaa, warra firaaf jirmaa, warra diinaaf rirmaa. An seenaa keessanii gurra koon dhagaheen ijaan arge dhufe, baay'ina bunaatiin, baay'ina dhadhaatiin taa'ee osoo nyaadhuun quufee suga tufe. Jaarsaaf jaartiin arge warreen mataan harrii, miidhaginaaf simboon qalbii namaa fuudhu shamarreef dardarri. Harmeenis nagaadha, nyaannillee dhadhaadha. Rabbis akkas godhe meenaa galateessaa. Iluunoo jannataa kan bunnirraa marge, gosoota midhaanii warra hojjaan dhedheeraa muuta'ee dhaabbatu, qeeffatansaa Iluu fedhan ammaarratu, bunaa fi aannanni kan warqee moo'adda. Safuu yaa namasaa, jaalalaaf dhugaa faarsa sirna gadaan eegama. Durumaa Iluu jennaan Iluu Abbaa Boor jennaan nagaa qofaan beekama. Dachii Lubbaa Boor gubbaa, dachii Dooranii gubbaa kan dhaabatee, miila isaan dhaabatee harka isaa ol kaasee warra Dooranii kana jedhee itti dhiisa. Rabbitu badhaasee galatooma.